Asirra tokkummaa usdee. Ati daawwitti ergatta. Eh? Hin sodaattu. Maal sodaate? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ما في مشكلة. Kan na bira jiru kun Khaliifaa jedhaniini. Maali, xayyaara keessa jirra moo ishee akkas? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Riyaad jirra. Riyaad jechuun caffeedha. Bakka argama beenzila biyya Saudi Arabiyaa naannoo asirraa qabee haga Dammaami, ganda Al-Khubar. Akkasuma gandi bakki nu jirru kun Riyaad keessaa Burjul Mamlakaa dur jedhama. Amma immoo Markazul Mamlakaa jedhanii handhuura biyya kanaa jechuudha. Handhuura. Fooqiin gubbaa jirru kun fooqii guddicha naannoo Riyaad jiru keessaayi. Fooqii Burjul Mamlakaa jedhamuun beekamu. Malee fooqii gubbaarra malee xayyaara irra hin jirru. Jechuun gallaa algaadachi. Eh? Egaa akkasii. Xayyaara gubbaa hin jiru, fooqii gubbaa jirra. Gubbaa jiru. Fooqii 99, gurfaa yookiin kutaa 197 qaba. Mahallaat tijaariyyaa, bakka hafalaata, bakka sagantaan itti qophaa'u, fanaadiq, hoteela, bakka bultii siree, maxaa'im aalamiyya, nyaata addunyaa guutuutu asitti argama. Nyaata Ameerikaa barbaannaan fooqii kana gubbaa jira. Nyaata Chaayinaa barbaannaan as gubbaa jira. Raammoo nyaachuu barbaannaan, baala nyaachuu barbaannaan as gubbaa jirra. Kun saahiba kiyya egaa Riyaad irraa bakka bu'ee namni nu qeebalu, sheekota qeebalu, ulamaa qeebalu. Nama kana, radiyallahu anka. Rabbi sirraa jaalatu. لا، شكرا شكرا. برج المملكة. Isin kun makra barbaadala. Akkasii? Kan akkas jiru. Magaalaan kun guyyaa bareeda malee halkan awwaara fakkaata. Guyyaa malee halkan bareeda malee guyyaa Guyyaan bareedu. Guyyaan bareedu qalama tokko, istaayilii tokkoon ijaarame gandi guutuun. Gandi guutuun bara akkas ijaarame. Fooqii kana aslitti bara Bara meeqaa keessa ijaarame? Bara 1990 Waliid ibn Xilaal jedhama, abbaa qabeenya guddaa biyya kanaati. Isatu bara 1990 lafa isaa kana bite jedhama. Lafa isaa kana bitee haga bara 1992tti ijaarmeen isaa eegale. Yeroon inni a'laa burjin fil mamlaka fi Sacuudii keessa akka ture bara 2005 akkas ture. Waggaa meeqatti ijaarame? Burjii gara waggaa 11 jala fixate ijaarmeen isaa. Burji Khaliifaa dhufe. Egas burjiin laa, Burji Khaliifaan aalamiyyan, sun akka addunyaatti, Burji Khaliifaan akka addunyaatitti. Wa amma haadha kun immoo akka mamlakaatti jedhama. Wallahi sodaadha. Ni bareeda, duniyaa ta'e malee hin bareeda. Akkasii. Osoo duniyaa ta'uu baate Hin bareeda. hin bareeda. Garuu waan duniyaa ta'eef baay'ee hin bareeda. Akkasii. Booddee diigamuun isaa oolu waan ta'eef. Gandi kun ganda seenaati naannoo kana. Asii sahaabaa rasuula rabbiitu naannoo kana dhufe. Khaalid ibn Walid naannoo magaalaa kana keessa ture, naannoo magaalaa kanaati. Magaalaa Riyaad. Naannoo magaalaa Riyaad. Dur magaalaan Riyaad Yamaama jedhamuun beekamti, Najdi jedhamuun beekamti taarika keessatti. Bakki Musaylimaan irraa bahe illee asii, bakki Qaaqaa bin Amri Tamiimiin irraa bahe illee asii Riyaad. Har'a Riyaadiin beekamti bakka qubsuma moototii fi aala Sacuud as qubatanii. Dur dhaloonni isaaniillee, jireenyi isaaniillee as ture. Dhufne ziyaarre kaa, of qofaaf ziyaarreen dhiifne, yoo qilleensallee ta'e isinillee ziyaarsifna jennee isin garsiisaa jirra. Hordoftootaan. Mallaqni hagana akkana biyya bareecha. Yoo walii galanii tokko ta'anii, maalummaan biyyaa namaa galee, biyya ofii jaallatanii, biyya ofiitii bakka qabaatanii, biyya akkana bareechifatanii. Biyyi kun hin dalaganne, hin bocanne, hin qotanne. Beenziluma baaseef Rabbi waggaa 60 as. Rooban qabu. Eh? Rooban qabu. Rooba hin Mukkeen qabu, marga hin qabu, alli isaa dhakaa, manni isaa keessa asheeta. Manni isaa hundi asheeta. Muuzii barbaannaan oowwaa kan amma nyaatta ka amma murame. Burtukaana barbaannaan amma nyaatta. Alli isaa akka jiruun dhakaa, alli isaa biyyee, manni isaa keessi ruuza, manni isaa keessa ataakiltii asheeta. Beenziluma baasee Rabbi kenneefi beenziluma saniin guddatte. Insha Allah guyyaa tokko akkana taatillee hin jennu, kanaa ol taati biyyi kennallee akkana taati kanaa ol waan Rabbiin dalaguun beekanii akkasi magaalaa kana keessa uummanni kenna. Fannoon tuni achii asitti masaafni isii kiiloo meeqa egaa kiiloomeetirii? Obboleessoo kun egaa bara ganda tokko sarara tokko ganda tokko guutuu fudhate fooqiin kun. 70 23 22 achi asitti sararri kun bichaan geengoo kana gadi ilaalame. Geengoo hin mul'atu akkana ijji mobaayilli akkana agarrutti hin argitu. Duniyaan akkana bareeddu. Jannata immoo Rasuuli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam fiihaa maa laa aynun ra'at jedhe, waan takkaa ijji hin argin, waan takkaa gurri hin dhagahin, waan takkaa sammuun ilma namaa hin yaadintu keessa jira jedhe Rasuuli Rabbi. Tun duniyaadha. Ni diigamti, ni hafarfamti, kirkira lafaatu itti dhufa, beela itti dhufa, dhukkubatu itti dhufa, diigamiinsa wal dhabbeetu itti dhufa. Haalli addunyaan beekamu. Duniyaan tun guutuu. Akkasii. Maal jettamee ati? Maal haasofta ati waggaa dheeraa biyya kana turte? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota peejii ustaaza keenyaa, har'aan tana kunoo mamlakatti wajjin argamna. Ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa Ustaaz Ibsaa Hassanii wajjin asitti argamna. Biyyi kun dhugaa Rabbi hedduu bareeddi, ni duniyaa taate malee jedhu ustaazni dhugaadha. Haguma jiranillee egaa duniyallee osoo ta'e namni biyya ofii tolfachuu jaalata, waan khayriin isii fedha. Nutis akka tanaa taatin jennu, tanumaa ol taatii jenne inshallah. Rabbi nu haa tolchu biyya keenyaasi, diin keenyaasi. Akkas. Nama immoo biyya ofillee jaalatu ka tolfatu. Ee wallahi. Malee ka biyya namaa qofa hunda faarsaa ooluu miti. Tunillee maashaallah tabaarakallah haga keessa jirrus nama keessa jirus. Egaa. Rabbi qananiise jennaan egaa alhamdulillah. Rabbi haa dabaluuf jennaan ammallee. Allah. Naaxihaatu Sahab jedhaniini fooqiin kun akka addunyaatti fooqiin sadarkaa tokkoffaa Burjul Mamlaka alladhi yaqa'u fi Jidda. Fooqiin guddichi ka kiiloomeetirii 1.6 dheeratu lafarra. A'laa nuqtatin fi al'aalam, akka addunyaatti fooqiin ol aanaan ka duumessa keessa ol dabru kan fooqii Dubaay keessa jiru Khaliifaa Burji Khaliifaa jedhamu san caalu Jiddatti ijaaramu mashruu'n isaa eegalee jira. Kiiloomeetirii 1.6 dheerata. 1.6. Kiiloomeetirii. Kun bar kun meetirii 630 bar kun. 30. Kun sun kiiloomeetirii 1.6 dheeratu. Burji Khaliifaan. Burji Khaliifaan sanii gadi. Kun xaabiqa, kun fooqii 99. Kuni ka amma gubbaa jiru kun 99 tafaa'ulan bi asmaa'illaahi husna. Maqaa Rabbii 99 san tafaa'ula ta'uuf jedha warri seenaa biyya kana barreesse, maqaa Rabbii 99 saniin tafaa'ula ta'uuf fooqii 99 xaabiqa ijaaran jedhan. Fooqiin amma garachi aanu mul'atu kun hedduu moobaayilii illee agarsiisu baattu Bankul Raajihii jedhanii, Burjul Raajihii fooqii 94, inni 94 bara. Raajiin. Kana xiqqoon gahu mamlakaa keessatti fooqiin dheeraan itti aanu isuma. Abbaa qabeenyaa biyya kanaati. Qabeenya guddaa baankiin biyya kanaa ka sochoosu abbaan qabeenyaa kan Amma kun ni Qasiim caala gaa malee. Qasiimii illee irra oomisha guddicha timira akka addunyaatti qabaachuudhaan Qasiim keessatti akka addunyaa sadarkaa tokkoffaa irra ka jiru isa Raajihii jechuudha. Raajiin. Fooqa kun raajii. Abbaa qabeenya qofaa miti, ka arjummaallee Rabbi isaa kenne, masjida hedduu ijaaruun manxiqaa Sucuudii keessa jirtu keessaa masjida hin dhabu. Markaza hin dhabu. Bakka quraanaa hin dhabu namni sun. Makkaa yoo deemtu fooqiin masjidni bareedaan. Masjiidni haramaatiin ala jiru masjiidni bareedaan Masjiida Raajihiiti. Hadiiqaa qaba, hoteela qaba, bakka hundatti khayriidhaan beekama. Rabbi qabeenya isinitti haa kennu. Akkasuma jira. Dur laayitiin jijjiiranii bar laayitiin maan jijjiiran? Mee ustaaza rakkoo. Eh? Lakki asumarra dhaabbate. Eh? Eh. Akkasi. Allahu akbar, Allahu akbar. Asiin ma lafa kana yoo gallaalte bar fooqii namaati kun amma kan gurraachi kun bar gubbaa manneeniiti bar. Amma namni lafa si'a bar. Lafa Lafa nagaan teessu si'a namni lafaa miti wanni kun. Dukkana kana lafa si'a bar. Amma isiin sun kana caaltu ustaaz malee. Fooqiileen haara inni sunneen amma gaafa duraa nutu ijaarila nutu dalagaa ture wallahi. Maqaan isaa eenyu? Makraj arbaa kan isa akkas godhu kana caalu mala mumkin. Gaafa isiin ijaaramtu guyyaa takka ganama koree sa'aa ilaa tamaani wanis ol deemee dadhabee uma deebine. Ganama deeme. Jechuun miilaan baatanii? Miilaan gaafa liiftiin hin tolin jechuun. Dur laayitiin isaan jijjiiramaa ture bara ammaa. Amma jirani amma sagantaa namni hin jiru. Hin goggoisan amma laayitiin. Duraan jiidhaadha. Laayitiin isaanii jiidhaadha. Sagantaa. Amma goggogaadha. Sa'a 10 keenya sa'a 8 dura kan namni ture. Amantii Islaamaa keessatti bashannanuun, lubbuu ofii kana boqannaa kennuun yeroo tokko tokko barbaachisaadha. Yeroo hunda kootii gurraacha, kootii gaflaa uffatee namni manuma keessa oolu. Ganduma itti dhalate sanii namni jiraatee achumatti dhalatee achuma guddatee achuma du'u sirrii miti. Ardii keessa deemaa faca'a, taarika duraan dabre laala, qoradha jedha Rabbi. Gaarreen addunyaa daawwadha, bishaan addunyaa daawwadha, qoradha. Gidaa onnee kan namaa kana soora. Manguddoo tokko kitaabu sunduuqu duniyaa kitaabi jedhu tokko jira. Manguddoo tokkoon ati amma umriin keellee deeme manguddoomte fuutullee fedhii fuudhaan qabdu, nyaattullee nyaanni siin ta'u, dhuydulee dhugaatiin siin ta'u, kana booda umrii keetirraa wanni dhume dhume. Duniyaa tana gubbatti maaliif jiraachuu hawwitaa jennaan, li'asma'a al-acaajiba jedhe, homa raajii, homa nama ajaa'ibsiisu qofa dhaga'uu barbaade jedhe amma booda. Isa inni hin quufamu jedhe waan ajaa'iba arguu, waan ajaa'iba dhageeffatu, waan ajaa'iba dubbisu, waan ajaa'iba odeeffachuu tanatu natti tola jedhe duniyaa tanarraa. Li'asma'a al-acaajiba jedhe. Kanaaf asma gurri hin quufu. Yoo namni dulloomellee Rasuulli Rabbii waa lama nama keessaa hin dullooman jedha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam hubbu duniyaa duniyaa tana jaalachuun manguddoo haga fedhe tortoree caccabee bututee ka uffate uffanni irraa hin bareennellee osoo ta'e ka butute kan waa'ee duniyaa itti haasa'uu fi waan duniyaa haasa'uu fi duniyaa barbaada abadan hin quufudhan ilmi namaa hin dulloomtu nama keessatti hin dulloomu hin dulloomtu ruuhiin hin dulloomtu fedhiin ruuhii hin dulloomu hawwiin keessaa hin dulloomu yoo haga feete nyaachuu dadhabdellee jaalala nyaataan dhabdu abadan haga feete uffattee sirraa deemuu dhabullee jaalala uffataan dhabu namni. Kun maal jechaa jiru? Bilaadiin gubbaa jirtanidha. Bilaadiin ka laa bilaadiin kan Makkaati. Burju saa'a baanaan. Fooqiin kanaa fi fooqiiwwan gurguddaan akka addunyaatti wantoota wayita bakakkaan bu'u hangaasuun adda addaa addunyaa guutu ofirraa block ofirraa deebisu block godhee ofirraa deebisu qaba kunillee. Kunillee hin qabu. Kunillee hin qaba akkasuma. Fooqiiwwan addunyaa gurguddaan numa qaban hundi isaaniitu hin qaban. Uleewwan xixiqqaa tokko jira kan lafa keessaa gaafa wal ijaaramu wajjin ol bahu jira jaarmaya keessaa gaafuma ijaaramu lafa keessaa isa santu bakakkaa ittisuudhaan bakakkaa ofirraa deebisuudhaan. Sagaleen bakakkaa sagalee malaa'ikaati Rasuulli Rabbi sagalee wayita gigiisu sun namni ilmi namaa dhagahu sagalee malaa'ikaati. Yahudaan dhuftee Rasuula Rabbii gaafatte yaa Rasuulallah wanti wayita roobni roobu san duumessa keessaa iyyu sun maali jennaan innahu sawtu malakin jedhe sagalee malaa'ikaa roobaati jedhe Rasuulli Rabbi. Wayita indamaa yasjuru sahaaba wayita duumessa ajaju akka nama wayita re'ee oofu gara isiin yoo re'een kararraa dabde re'iin kararra deebisuuf re'etti lallabu hin jiraan sagalee kan namni loonitti hin lallabu inni illee sagalema akkasii ka duumessaan lolu qaba. Duumessaan deebi'u itti jedhuun duumessi yasjuruhu jedhe wayita duumessaan lolee karaa deebisa. Sagalee isa wayita inni gadhiisu nuti duniyaa gubbaa dhageenya. Sagalee malaa'ikaa jechuun sagaleen sun. Achumaa Yahudaa Rasuula Rabbiitiin sadaqta dhugaa dubbatte. Ittiin dura gaafii fi wallaalteen gaafanne ba. Qormaataaf gaafatte. Qormaataaf. Nabi Muhammad nabiyyi haqaa ta'uu gaafatteef salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Sahaabaan Nabi Muhammad ka dur mana dhoqqee keessa galan. Nabi Muhammad mana dhoqqee keessa galu sun. Har'a osoo duniyaa tana gubbaa dhufte sahaabaan sun har'a biyya nu keessaa dhumnetu akkana ta'e, biyya nuti keessaa deemnetu akkana ta'e, biyya birootti fakkaachuun mala. Garuu jarri mana dhoqqee keessa galanillee qalbii warqee qaban. Man isaanii mana dhoqqee, qalbiin isaanii qalbii warqee. Garuu faallaa sanii nuti har'a manni keenya mana warqee, qalbiin teenya hin jenna moo hin jennu? Hin jennu lakkee. Hin jennu insha Allah Rabbiin qalbii dhoqqee nu hin godhini. Kanaaf duniyaa gubbaa ijaaranii biraa deema. Amma namni manneen isin agartan kana keessa namni ofii ijaare hagamtu jira. Abbaan manneen kana, abbaan fooqii kana, abbaan mabraatii akkanatti bareedu, magaalaa akkana bareedu kun abbaan isaa hagamtu keessa jira Rabbi beekama. Yoo nama birootu keessa qubataa jira inni keessaa godaane. Ta'aabe inni rakkate duniyaa fitnaa wajjin arge itti maase taa'e itti namaa wal dhabee biraa godaana. Nama biroo dhaala duniyaa. Waggaa 100 har'aa amma dhaloota biraatu dhufa waggaa 100 har'aa namni amma jiru kun yoo balala nama muraasa ta'e malee wanni takka duniyaa irra hin jiran. Mashallah, subhanallah. Ammoo akka addunyaatti masjida ol aanaan lafarraa ol fagoon akka addunyaatti masjida lama jira. Ka lafarraa ol ka'iinsaan tokkoffaan Dubaay fooqii guddicha Burju Khaliifaa jedhamu san achi gubbaa jira masjidni lafarraa ol fagoo akka addunyaatti. Tokkoffaan achitti argama. Lammaffaan immoo akka addunyaatti fooqii amma nurra dhaabbataa jiru Burjul Mamlakaa yookiin Markazul Mamlakaa kan jedhamu kana fooqii 77ffaa irratti argama masjidni. Masjidni akka addunyaatti lafarraa ol fagoo jiru jechuudha. A'laa thaani masjidin fi alaalam. Masjidni akka addunyaatti sadarkaa lammaffaarra jiru lafarraa ol ka'iinsa keessatti fooqii kana gubbatti argama. Ka tokkoffaa immoo akkuma reefu isiniin jedhe Dubaay Burjii Khaliifaa achirratti argama. Akkas egaa. San booda agarsiisuu qabda egaa hordoftoota. Insha Allah. Wayita qabdu bara ijaaramee fi seenaa isaa hunda qaba argee ture. Allah. Makiinaan lafarra yaa'u hin biitin wanna haada sookkita kan namni mana keessa ibsatu hondoo fakkaata. Birciqqoo keessaa waan Waan wanti ibsuun fakkaata malee makiinaan yaa'u jira namni taa'u jira sarara kana laata. Magaalaan Riyaad tana fakkaatti gaa Riyaadiin ijoolleen keenya as keessa jiran tarii bakka kana arguu dhabuun mala haalaa fi akki isaan godhu irraa haalli nama hundaan mijatu akki nama hundaan mijatu asumarraa moobaayiluma kanarraan daawwadhaa gaa warri Rabbiin carraa isiniin kennin Rabbi carraa isin haa kennu. Namootuma keessa jiran waan Warra as keessa jiruun jedha warra Riyaad keessa jiru. Hordoftoonni kee eessa jirta ustaaz? Riyaadiin jirtaayi, Makka jirtaayi jedhanii, eessaan jireettan? Riyaadii. Akkas. Riyaad al-Aarif jedhanii seenaa keessatti. Riyaad al-Aarif jechuun halkan ta'eeti malee gaara tokkotu asin jira. Hayyal Aarif asii bar. La, hayyii miti. Jabala jira. Jabalaa jira. As deebisi. Riyaad al-Aarif jedhanii, Aarif jechuun sanabbaa karaa nama dhufe jechuudha. Akka waan jedhanii isaa akkana dalagaan jira. Dur gaara sanii ganda kana. Maqaan sun Riyaad al-Aarif jedhama. Dheerannaan Aarifin irraa muranii Riyaad irratti dhiisanii waggaa 300 seenaa. Waggaa 300. Waggaa 300 dur maal jedhanii, waggaa 300 har'aa qarnii 3 dura gara xiqqee mana biyyee, mana hajaraa ka mukayyafa hin qabne itti ibidda keessa kan uummata bishaan, uummata waan nyaatu waan dhugu rakkate, maaliin uummata sababni guddisee gabbisee asiin gahe, barkaa waa'ee biyya Allah, waa'ee barkaa Nabi Muhammad sallallahu Alayhi salaatu wassalaam. Akkas Rabbiin haa tiksu. Amiin. عبد الله المملكة biyya Islaamaatii, biyya Islaamni qabu achi jira. Riyaadan jira, wasa asii jira, markas mamlaka. Maasha Allah, Maasha Allah, tabaarakallah.